Akkam jirtu maatiiwwan EL Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan ilaallu jechoota dhedheeraa ni ilaalla jechuudha. Jechoota sagalee sadii qaban akkamitti ijaaramuu danda'u kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaan dura sagaloota lama lama qaban yookiin immoo jechoota sagalee lama lama qaban akkamitti ijaaramuu akka danda'an akkamitti barreeffamuu akka danda'an ilaalaa turre. Har'a immoo kan sagalee sadii qaban yookiin immoo yoo dheerachaa deemanii akkamitti dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf isin Video kana marmaatti ilaaltaniinaan akkamitti jechoota dhedheeraa akkamitti dubbisuu dandeenya, yeroo barreessuunis akkamitti shaakaluu dandeenya kan jedhu haala salphaan hubachuun danda'ama. Inni guddaan xiyyeeffannoo laatanii sirriitti hubachuudha. Kanaaf sirriitti hubattaniinaan wanta hin baramne, wanta hin beekamne hin jiru. Inni guddaan xiyyeeffannoo laatanii sa'aatii laatanii wanta sana barachuudha. Yeroo sanaan sirriitti baruu dandeessu jechuudha. Namoonni chaanaalii kanaaf immoo haaraa taatanii barumsa warra barbaadan barumsa garaa sinif gadhisna subscribe gochuun maatii taasinin jedha. Akkasumas video kana like gochuun jalqaba. Namoonni karaa keessoon afaan Amaaraffaa, afaan Oromoo, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee barumsa biroollee barachuu barbaadan bakkuma jirtanii sa'aatii isin mijachuun barachuu dandeessu. Kanaaf karaa WhatsApp, Imo, Telegramiin nu argachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenya yeroo deemnu tokko tokkoon sirriitti isin agarsiisa, sirriitti na hordofa. Kanaaf amma asitti akkuma argitanii sagalee sadii qaban isiniin jedheera. Kanaaf isheen kun ishee qofaa jirtuun kun sagalee tokkodha. Asii sagalee lammaffaa, sagalee sadaffaa jenna. Maaliif sagalee jechuun qubeen afaan Oromoo bakka lamatti qoodama. Qubeen dubbifamaa fi dubbachistuu jedhama. Kanaaf dubbachistuun of dandeessee qofaa ishee dhuftee dubbifamti, sagalee qabdi. Garuu dubbifamaa yoo wajjin dhuftee garuu dubbifamaa wajjin yoo dhuftee dubbifamaa isheen immoo dubbifamti sagalee taatiif jechuudha. Kanaaf dubbifamaan tokko akka dubbatuuf kan godhu dubbachistuu, sagalee dubbachistuudha. Kanaaf asitti inni guddaan maalidha? Dubbifamaaf dubbachistuu wal faana dhufanii jiru waan ta'eef yeroo wal akkasitti yeroo dhufanii sagalee jedhama. Sagalee kun walitti dhufeetii jecha gabaabaas dheeraas kan ta'uu danda'u kanaadha. Kanaaf sagalee sirriitti adda baasnee dubbisuu dandeenyaan qubee gabaabaas ta'e sagalee gabaabaas ta'e dheeraas dubbisuun nutti ulfaatu jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti na hordofa. Kanaaf asii ga jenna. Ga, na, ma. Kan sirriitti beekuu qabdan immoo qubeen dubbachistuu yeroo hundumaa tokko taatee dhufteenaan sagaleen sun sagalee gabaabaa qaba. Ga jenna. Ni dheeressu kana jechuudha. Ga, na, ma. Ga, na, ma. Walitti ganama ni ta'a jechuudha. Asitti immoo gee ta'a. Gee, ji, ba. Gee, ji, ba. Gartanii amma geejiba ta'a jechuudha. Walitti geejiba. Maaliif geen dubbachistuun waan taateef inni dheerataa jechuudha. Kanaaf geejiba ta'a jechuudha. Asitti immoo yeroo dhufnu maaltu jira? Gi, di, ra. Gi, di, ra. Gartanii dubbachistuun keenya asii maalidha? Iidha. Kanaaf asis iidha. Kanaaf giin jedhama jechuudha. Di, ra. Kanaaf gidiraa ta'a jechuudha. Asitti yeroo dhufu immoo dubbachistuun keenya oodha. Kanaaf goo jenna jechuudha. Goo, boo, naa. Goo, boo, naa. Asitti yeroo dhufnu maal ta'a? Asitti yeroo dhufnu guu, dubbachistuun keenya uudha miti, guu jenna. Guu, dii, na. Guu, dii, na. Kanaaf walitti guddina ni ta'a jechuudha. Guddina. Amma inni kun jechoota qubeen gaan kun qubee dubbachistuu sadan wajjin yeroo dhuftu akkamitti akka dubbifamtudha. Gaa, gee, gii, goo, guu jennee haala kanaan dubbisnee jechuudha. Ittaanii immoo asii maaltu jira? Haan qubee dubbachistuu yeroo wajjin garaa wajjin dhuftu akkamitti dubbifamti? Sagalee sadiin yeroo immoo ijaarru jechuudha. Sagalee sadiin. Kanaaf asii fuu, raa. Fuu, raa. Walitti haafura ta'a jechuudha. Asimmoo waa dhufnu.
dubbachistuun keenya eedha. Kanaaf hee achi ree. Raan lama yeroo ta'u hin jabaata. Ree hee ree achi ga. Hee ree ga. Kanaaf walitti herreega ni ta'a jechuudha. Asiin dubbachistuun keenya immoo iidha. Yeroo taatu hii jenna. Hii rii yaa. Hii rii yaa. Kanaaf asitti maal ta'a jechuudha? Hiriyaa ni ta'a jechuudha. Inni biraan asii hoo jeechuu. Hojjechuu. Kanaaf maal ta'a jechuudha? Hojjechuu ni ta'a jechuudha. Asitti walitti hojjechuu. Caa fi haa qubee dachaa cha jenna. Dubbachisuun waan ta'eef chuu jenna jechuudha. Kanaaf asitti immoo yeroo deebinu maalidhaa? Huu ta'a. Huu ba ma. Huu ba ma. Walitti hubama ni ta'a jechuudha. Hubama ni ta'a. Taanee kan jiru asitti yeroo dhufnu taanee jaadha. Qubee jaa jira. Kanaaf jaa jenna. Jaa sagalee dheeraadha. Maaliif? Dubbachistuun lama waan ta'eef. Jaa la. Jaa la. Kanaaf walitti jaalala ni ta'a jechuudha. Asii eedha miti. Kanaaf jee jeeqama. Kanaaf walitti jeeqama ni ta'a jechuudha. Asii immoo iidhaa dubbachisuun kanaaf ji jenna. Jireenya. Kanaaf walitti jireenya ni ta'a jechuudha. Okay. Asitti yeroo dhufnu immoo maaltu jira? Dubbachistuun iidhame. Kanaaf ji jenna. Jira. Asii jaan maalidha? Lamaadha. Kanaaf hin jabaata. Iin immoo lamaadhaan dheerata. Jijjiirra. Kanaaf walitti jijjiirraa ni ta'a jechuudha. Asii immoo joodha. Joo achi biira. Walitti yeroo dubbisnu maal ta'a? Joobira jennee haala kanaan dubbisuun danda'ama jechuudha. Asitti immoo kaadha kan jiru. Kanaaf kaa kun dubbachistuun keenya qubee dubbachistuu tokkodha waan taateef ka jenna. Kamisa. Walitti kamisa ni ta'a jechuudha. Asii yeroo deebinu dubbachistuun keenya iidha. Kanaaf kii jenna. Jenna ba. Kanaaf kijiba. Walitti kijiba ni ta'a jechuudha. Kijiba. Asii deebinee immoo yeroo dhufnu koo ta'a. Koomataa. Walitti koomataa ni ta'a jechuudha. Asii immoo kuudha. Kuu jenna dubbachisuu keenya waan taateef kuduraa. Walitti kuduraa ni ta'a jechuudha. Inni kan biraan immoo kuudha. Kuufamaa. Kanaaf walitti yeroo dubbisnu kuufamaa ni ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan maal gochuu dandeenya? Dubbisuu dandeenya. Asii ka, ki, ko, kuu ta'a jechuudha. Haala kanaan qubee dubbachisuu fi dubbifamaa walitti sagaleen
immoo walitti yeroo dhufu sagalee 2 3 4 walitti yeroo walitti fidaa deemnu jecha uumaa deemaa jechuudha. Haala kanaan dubbisaa shaakaluun ni danda'ama. Kanaaf namoonni bakkuma jirtanii sa'aatiin qabdaniin sirriitti barachuu barbaadan Amaaraffaas, Ingiliffaas, Afaan Oromoo ta'uu danda'a. Akkasumas herreegaa dabalatee barumsoota biroos barachuu ni dandeessu jechuudha. Bilbilli viidiyoo kanarratti argamuun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsi keenya har'a kana fakkaataa ture. Barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.